Amerika keessatti jechuudha. Jechuun ummata akka keenya biyya biraarraa dhufee biyya kana jiraatu. Galanni kan qeerroo min sodaa. Ijoolleen dhaloonni ammaa warra waan sodaanne, warra mirga isaanii beekan, warra waa hunda madaalanii ilaalanidha. Kun egaa kan godhameef karaan kun yeroo cufamu karaa guddaadha. Konkolaataa hedduutu sa'aatii dheeraaf silaa konkolaataa gara isteetatti deemutu sa'aa dheeraaf dhaabbata. Kuni kan ta'uu jijjiiru dhiibbaa mootummaa Itoophiyaa irraan akka mootummaan biyya kanaa ga'uuf xiyyeeffannaa argachuuf jecha jechuudha. Xiyyeeffannaa kana kan argannu maaliif qarshii taaksii kaffallu mootummaan biyya kanaa akka gargaarsaatti biyya sanaaf kennuudhaan qawwee meeshaa ittiin uummata keenya ajjeesan akkasumas namoota akka uummata keenya basaasaniif irratti mana hidhaatti guuran sana irratti dhiibbaa godhanii akka dhageetti argatamuuf jechuudha. Baay'inni uummataa kana fakkaatarra. Down, down, Tikala! Dago? Memang ada, tekan ini. Video warah kaisa warah bujur hati. Apa sih? Abiyus Tikala! Abiyus Tikala! Abiyus must go! Abiyus must go! Abiyus must go! Naftanya must go! Naftanya must go! Dapat, dapat. Which way? Down, down, Naftanya! Down, down, Naftanya! Down, down, Naftanya! Down, down, Naftanya! Down, down, Tikala! Down, down, Tikala! Down, down, Abi! Down, down, Abi! Down, down, Abi! Down, down, Abi! University. No, Kalahkan, kamu mantet. Kalahkan, Iwan. Asimbang. Kalahkan, baca asimbang. Asimbang. Eh, kacau. Asimbang. Down, down, Naftanya! Down, down, Nabi! Abi must go. Abi must go. Abi must go. Gila. Orangnya. Minnesota. Minnesota. Waktu. Ayo. Ya deh. Gimana? Oh, boh. Eh. Asing
I can't say anything. Down, down, Abi, dictator. Bishan, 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 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkana jirti gaarra Oromiya xiqqoon nagarte Oromiya guddoo taatet argamte amma nagagarte bilxiginnaan guyyuma tokkoo fi lama booyanii callisan janit haccaaluu nu barreessani. Maalinja? Daawun daawun Abiyyi. Noo Abiyyi koronaadha. Rabbi Abiyyi ajjeesu. Koronaa duraati? Kadura abi yi da corona dura corona bi ganati rabbi ha jesu aradi ayana jumadatin naftenya garaita abi yin enni ocho kana goraten sura chiso fere no tigaru ocho breeze idamati jaden sura chise asbehe umma toromo sura chiso fera no ti umanni oromo da isamiti naftenya wagali demi torba nubul chuture dura dabanne qeron kenna kumni shan diga kafale guya harratin nuge garu abi samara daga teda harra ummato romati da dachu feda ufata kana gorate nuti dumanne la farra banna male harras borus iftanis akuma calun jere naftanyan dina kenya finfinne harra naftanyan kana ragorattu diga kenyan Iga Kenyan, Boris, Iftanis niti ifanna. Hacalun dus, hacalu kumat tujura. So, nutis, Iga hacalu, harra, motumani topi ada. War hacalu ajjeze, shanay rajede, shanay miti. Ajjeze, shanay miti. Nuhundi, shanay da. Nundi abaoda nundi wobon wanda gojrat jalmaro gasi dabars harra guyana ti umata kewchin dabat harra guyana ti umata kewchin we are with you we're going to help you out with everything go for it close the road Oromiyaan haga bilisamdutti, Jawar Muhammad haga bautti, Muhammad kankamnu. So, we're gonna demand for justice. Thank you for all you guys.
Good job, man. Caltu, mana kamu nanti kita tahu, Kak? Kamu? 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 Kamu?